Guyyaa har'aasii sharafa maallaqaa karaa gabaa gurraachaa akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa jiru kami kan jedhu viidiyoo kana keessatti qabadhee isiniif dhiyaadheen jira. Nagaan waaqayyoon hunduma keessaniif haa baay'atu. Kabajamoo jaallatamoo hordoftoota chaanaalii kana baga nagaadhaan gara chaanaalii kanaatti dhuftanii obboloonni chaanaalii kanaaf haaraa taatan sabiskiraayib gochuudhaan maatiinaaf taatanii jabeessaa kan jirtan guddaa galatoomaan isiniin jedha. Egaa sharafni maallaqaa guyyaa har'aa hin dabalee moo hin qannasee moo achuma jira moo kan jedhu viidiyoo kana keessatti waliin ilaallaa. Amma xumura qophii kanaatti na waliin turaan gamanumaan affeerraa kiyya. Tokkoffaa irratti kan argannu Israa'el sheqelidha. Israa'el sheqel tokko 56 tuqaa saantiba 03 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Bahareenidha. Bahareen diinaarri tokko 481 tuqaa saantiba 45 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Joordaanidha. Joordaan diinaarri tokko 255 tuqaa saantiba 65 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Omaanidha. Omaan riyaalli tokko 471 tuqaa saantiba 56 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Kaataridha. Kaatar riyaalli tokko 48 tuqaa saantiba 90 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Saawudii riyaalidha. Saawudii riyaalli tokko 48 tuqaa saantiba 32 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankidha. Awaash baankiin Saawudii riyaala tokko 42 tuqaa saantiba 98 sharafaa ooleetiin jira. Akkasumas baankiin daldala Itoophiyaa Saawudii riyaala tokko 40 tuqaa saantiba 40 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu Dubaayidha. Dubaay diraamni tokko 49 tuqaa saantiba 38 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankidha. Awaash baankiin Dubaay diraamii tokko 43 tuqaa saantiba 92 sharafaa ooleetiin jira. Akkasumas baankiin daldala Itoophiyaa Dubaay diraamii tokko 41 tuqaa saantiba 29 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu Kuweet diinaaridha. Kuweet diinaarri tokko 590 tuqaa saantiba 79 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Oromiyaadha. Oromiyaa baankiin Kuweet diinaara tokko 496 tuqaa saantiba 34 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu Paawundisterniidha. Paawundisterniin tokko 241 tuqaa saantiba 84 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Abbaay baankidha. Abbaay baankiin Paawundisternii tokko 202 tuqaa saantiba 81 sharafaa ooleetiin jira. Itti aanu Swiss firankidha. Swiss firankiin tokko 225 tuqaa saantiba 65 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas immoo karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Oromiyaadha. Oromiyaa baankiin Swiss firankii tokko 190 tuqaa saantiba 30 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu Ameerikaadha. Ameerikaa doolaarri tokko 181 tuqaa saantiba 45 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Abbaay baankidha. Abbaay baankiin Ameerikaa doolaara tokko 152 tuqaa saantiba 00tiin sharafaa ooleetiin jira. Akkasumas baankiin daldala Itoophiyaa Ameerikaa doolaara tokko 151 tuqaa saantiba 60 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu Yuuroodha. Yuuroon tokko 211 tuqaa saantiba 06 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Abbaay baankidha. Abbaay baankiin Yuuroo tokko 177 tuqaa saantiba 34 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu Kaanaadaadha. Kaanaadaa doolaarri tokko 131 tuqaa saantiba 15 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee
Awaash Baankiidha. Awaash Baankiin Kaanaadaa doolaara tokko 108.68 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu Suudiin Kirooniidha. Suudiin Kirooniin tokko 19.30 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Chaayinaadha. Chaayinaa hewaan tokko 25.65 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Awustiraaliyaadha. Awustiraaliyaa doolaarri tokko 120.49 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Odeeffannoo sharafa maallaqaa guyyaa har'aatiif qabadhee isiniif dhihaadhe kana fakkaata. Yaadaa fi gaaffii qabdan koomentii irratti naaf barreessa. Guyyaan har'aa Diiseembarii 9 bara 2025 akka lakkoofsa faranjootattidha. Amma xumura qophii kanaatti waan na wajjin turtaniif guddaa galatooma. Amma qophii biraatiin walitti deebinutti nagaa keessa tura.